Faaruuqul Umma Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu wa ardaah. Aslam tajaajilaan Umar ibn al-Khattaab akkana jedha, Gadaa Umar ibn al-Khattaab biyya bulchaa ture keessa gaaf tokko natti dhufee Umar, Yaa Aslam haala ummanni Islaamaa itti jiraatu halkan baane laalla koottu naan jedhe. Erga lafti golgolooyte Madiinaa Rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyhi keessaa baane daarii magaalaa baadiyaa naannaha san jirtu tokko seenne. Gammoojjii keessa osoo deemnu fageenyaa dukkaana tokko ka ooyteen ibidda gubbaa jirtu ijoolleen naannaha san asii achi deemtee boossu ka haati ooytee san bira teettee olii gadi ooftu arge Umar fageenyaa laale. Deemaa dhufee bira kalaa'ee Assalaamu aleykum yaa warra ifaa jedheen. Laalaa Assalaamu aleykum yaa warra ibiddaan jenne. Jecha jaraallee akkatti Rabbi miidhayse. Boodarra intallillee wa aleyka salaam jetteen. Isiin salaamtaa jalaa qabnaan Umar Isinitti haa dhiyaadhuu jedheen. Naa hayyamtuu jennaan, Eeti, yoo dhiyaatte kheyriidhaan as dhihaadhu yookiin dhiisi jetteen. Intalli Umar ibnul Khaxxaab ta'uu hin beeytu. Umaritti dhihaatee, Maal taate gabritti Rabbii ijoolleen tee maal taatee boossi jennaan, Qaalat aljuu'u yaa rajul, beelatu ijoollee tiyya miidhe jetteen. Maaltu ooytee keessa jiraree erga ijoolleen beelahaa jiraatte jennaan, ooytee keessa homaan jiranii bishaan malee, ijoolleen waa nuu godhaa jiran jettee osoo eeydu hirribni haa fudhatuufi jetteen. Wallaahi jidduu keenyaaf jidduu Umar ibnul Khaxxaab Rabbitu jira. Rabbitti dhiifanne Umariin jette intalli Umar ibnul Khaxxaab ta'uu hin beeyne haga ammaa. Umar nama imimmaan ariifatu, imimmaan fufurdaa kana boqoo isaa irra gadi dhiise. Rahimakillaahu Rabbi rahmata sii haa godhu maali Umar isin quban qabuu jedheen Umar qaalat yatawallaa am wayaghfalu annaa xaaxaa jiruu teenya anatu isnii fixa nuun jedhee ka'eeti nu dagata jetteen. Fa'aqbala Umaru alaa Aslam Umar ibnul Khaxxaab Aslamitti achi kalaa'e yaa Aslam nuun deemi jedheen gara Madiinaa Rasuula Rabbii deebina. Intalaanillee furmaanni sii dhufe asumatti na eegi jedhee lafa hagam fagaatu baadiyaa Madiinaa keessaa fiigaa Madiinaatti deebi'anii mana harceen itti kuufamu seene Umar ibnul Khaxxaab. Boodarra harcee guddoo tokko fuudhee duudarratti wayta inni baadhachuudhaaf ka'u harceen itti ulfaatnaan narra kaa'i duudarra jedheen Aslamiin. Aslam aykennati baataa jennaan lakki narra kaahi jedheen Umar. Aslam yeroo sadi natu baata inni jennaan anta tahmilu annii wizrii yawmal qiyaamah. Ma'siyata kiyya guyyaa qiyaamaa situ narraa baataami narra kaahi jedheen Umar ibnul Khaxxaabi harcee. Aslam harcee irra kaahe. Harceen akka malee ulfaatti. Ulfaatina harcee irra ulee Umar ibnul Khaxxaab qabatee itti erkataa deemu lafa keessa gad seenti jedha adada inni ulee san lafa kaa'uun ulfaatina harcee duuyda Umar ibnul Khaxxaab irra jirturraa. Radiyallahu anhu wa ardaa. Harcee duuyda irratti baadhatee magaalaa keessaa bahee Madiinaa Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam baadiyaa seenee wayta inni bakka reefuu sanitti dhihaatu ijoolleen rafanii jiran akkasumatti haadha qofatu ibidda biratti hafe. Ooyteen ibidduma gubbaa jirti garuu jalaa ibiddi dhaamee jira. Umar ibnul Khaxxaab harcee fide kana lafaan gahee booda saanii takka natti fidi jedhee ibidda jala afuufe. Saanii isiin finnaan harcee fuudhee itti gadi nannaqe animmoo haxumaadhaan sosochoosaa jedheen Umar. Yoo isiin asiitti gadi nannayxu ooyitee keessatti bishaan danfee jiru. Wayta isiinti gannayxu isiin itti fufurdifnaan xixiqqeessi akka wal yaabbateen kukurfooyne marqi jedheen Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallahu anhu ardaa. Akkasumattu yoo ibiddi xiqqo jalaa lash jedhu gad jedhee afuufa jedha ka seenaa nuu hime Aslam. Wayta Umar ibidda san afuufu aaraa fi awwaarri ibidda san jalaa as bararu areeda Umar keessa ol garagala jedhe radiyallahu anhu wa ardaa. Marqi bilchaatee urgaawee xiixee jennaan ooyitee ibiddarraa buusee saanii fidii itti baasa saanii fidi jedheenii itti baasaa ani itti sii babaasa ati waan an babaase san ijoollee kakaasee nyaachisi jedhe. Intalli qabbaneessaa marqa Umar asii baasa qaqabbaneessaa ijoollee kaaftee nyaachiftee. Isiin nyaachiftee jennaan Umar ibn Khaxxaab ol ka'e Rabbi jazaa sii haa deebi'u jetteen intalli si wayyaayyuu jetteen Umar ibn Khaxxaabiin ka biyya bulcha jedhan sanirra jetteen intalli Umar ta'uu hin beeyne. Jennaan Umar quulii khayran innaki idhaa ji'ti amiira almu'miniin wajadtanii hunaaka inshaa Allah. Ati khayrima jedhi bor guyyaa yoo dhuftee jette achitti na agartaa jedheen. Boodarra ulee isaa fudhatee Aslamii wal qabatanii achi siqanii muka baay'ee tokko keessa taa'anii achi ilaalan. Aslam silaa nyaachiftee marqitee fi nyaachiftee amma hoo maal eeyda jennaan yaa Aslam wayta arriif dhufu jaraa booyan arge haga jarri nyaatanii quufanii kolfanitti biraan deemu jedhe Umar ibn al-Khaxxaab. Qabrii Umar har'a ciisaa jiru san rahmatummaalleen namummaalleen gootummaalleen isa wajjiin awwaalamte radiyallahu anhu wa ardaah. إلهنا سبك وأن ركن لبديك كم تعلم فان ست من نمني سجر كتوامي دمي دمني ارحمنا منك يا رحمن سكدن humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya biyyootaan baateef golee taane teenya silaa wanna barraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuuf kenni yaa ilaahii keenya gahee nuun jedhime buune lafa keenya dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansa mudanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne bakka namaa ga'u miti yaadne keenya akka namaa ta'u hawwine jireenyaan bakkatti rakkatantu ta'e rakkoo keenya kanaafu godaanu taate hiree keenya bitaa mirgan jennu dhiyaatu fageenya karuma tolkaane tacha deemaa teenya achin gahaan qabu deemuu qofa keenya yoom bakka gahamu geenya of malee dhaloota yaanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kaan sababan qabu humni dargaggeessaa qotee waa gadhaabu obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu baratus wallaalus miilli lafan qabu baarii seenee naacha qurxummii qallabu gariin as gahee qabu du'eef jiraate isaan beekamne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya qalbiin ulaalesse kan bara dhiheenya nyaate fite bahriin nafa lafee keenya qallabaa qurxummii ta'e foon keenya mee walitti nu haa qabu rabbiin keenya. Waan jabaatee isa toliyya taateenya kan saan waa taasisu yoos muraada keenya nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya ni beeyta rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne rabbiin waa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun ba'eessa. Dhukkuba godaansa irraa fi kaleessa of dhabuu farguu dadhabuu tammeessa ayyaadannoo kaasee abboleessa. As keessa deddeemuun karaa nu fageessa beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa yaada koo gabaabsee dhiisee baha keessa. Kan ergaa koo dhageessan dhibdeen godaansa dawaan arganne isaan irraa jiraatu rahmanne citan qabne. Dubbiin kun kanarraa acha deemuun qabu dhaamsa koo gabaabsuuf yaannin ani qabu. Furmaanne nu qabnu akka ta'uu qabu bakka yaadan ga'u bakka irraa jalqabu dhalaa barseeffannu eger bu'aan dhabu. Kan yaada faca'e walitti nu qabu beekaan yoo baay'ate akka ta'u hin dhabu. Obsaan malee na qabu har'a faca'e waan har'a naamamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ilaahana si beeka waan nu rakkanne ni beekeenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni seddara kate waamee dame namni irhamna minka yaa rahmaan si kadhanne. Waan dubbachuu kaane tachi dabarfanna ni beekeenya mara rabbitti deeffanna. Irkoon oobata ilaahiin olaanaan ergama rahmataa nuuf kenne maulaanaan. نلبس يا ربي أديم سامفانا هير دنيا آخرة نفرق قرآنا إبسال قناتي قول إنسا سبحانه ربي نوبا علمي فامدا في مانا في دين ودنيانا ملكاه ربي إن كدن إسان الراجرات ورحمني جتنكمنه ديني كان ربي نبا في دفكنا حمدا لك ربي سقلت أفنا ورضيت لكم جدين فلنان نعم دان كم اتفيدمنا كم نركما قاري سان اتدنا قول ربي ابن بيتي فما أركا كمنا لقاف درها كاف جب ودام بافنا بيكتو تغاري كمنا بيكاف بيكم سركن إسان الراجرات رحمن جتن كمنا ربين كن دين وأفهم سيسو إيماني دان قلبي كن نفجيسو توحيد ذرتي نواسب جيسو عليها نحيا اتنها كاسو سنة إرقما سارت نوا ججبيسو إني نهاتيسو أنك فجيسو نقادان قبريتيسو كجل ربين كدن إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه Bakkin har'a deemu asirraa eegalte eegalle ergaa kootee qawlee nabiyyeeti. Rahmataaf nageenyi haboo isaanitti jedhan uummanni koo sabana boodaatti. Firqaa 73tti qoodamte 72 hundi khasaaramte keessaa firqaa najaabaatu see tokkitti har'a waan kanarratti. Xiqqoo waa dubbachuu yaanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaan isin najaa baatu kam jennaani himan nabiin sahaabonni gaafannaani jedhan kanneen sunnaa koo hordofan sanii waa sunnati khulafaa jechuu itti aansanii. Khulafoota hordofuu isaantu nu dhaamani jaratu jabeesse qabeef sunnaa isaanii. Qajeela karaan isaanii kana seefachin jallanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Khulafa raashidaa jechuun eenyu faadha addaan baafne beekuun dhumaaf faayidaadha. Abaa Bakriif Umar Usmaan Aliyyeedha hafranuu tokkuma rasuulatti dhaadha. Karaan jarri deeman mul'ataa ifaadha sunnaa nabiyyichaa yoomuu tiifamaadha ifaansaa beekumsaa keefa keekaadha qajeela mul'ataadha yoo beekumsaan hoogganamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Wannani mudiyamu gurra sinaa geessu firqaarra maqaa sahaabota balleessu waan jirran gabtoota sahaabota irratti odeessu kan khulafoota fa'a waan nama hammeessu miidiyaan dubbatu kitaabaan barreessu firqaa tumsa argatee boolla diin qopheessu ergaan koo sinaa geessu achi bakki deemuuf kaane isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. رافضان فوامو مقا إسلاماتين فرقا دوي سنة جرس بالشيطان جال اللي والنبي دبتهم من يعني أنقفتوت إسلام خلفو تساني كان الرسول دبتا فاروداني يا بابا بكر صديق عمر فسماني وانقر على البيت انتين دساني كافر صحاباني جدان دين اسلام اتنسن إسان الراجرات ورحمن جتن قمن راجي قفا دبين فرقا رافضوتا دير قفا متي كان جبام دوتا كان جرت دولان چالتو دبرتوتا رضي الله عنها آدمو من توتا Ishaadha jibbuu kanaaf maal goota dhiiraa fi dubartii gurguddaa sahaabota jarri islaamaa miti jedhu kaafiroota amantii kasee maal goota na'uudhu billaahi jenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Firqaa balfee karaan jirre baasu tariiqaa baatila madda shirkee raabsu. Dhugaa daboolanii baatila dagaagsu firqaa warshaa shirkee oomishee gabbaasu. Jara dhugaa balfee dara biyyaaf raabsu gochi jara kullee uuma wal faallesu rasuula faarsanii sahaabota arrabsu. Kun waan ajaa'ibsiisu adeemsa amantii jara qoranne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. معلوم صحابة جرم بين قدري محبوب تنبي أمة ققاري مهاجر السيا أمة أنصاري جعل الرسول جراب قبنبري قابتك قافت أبا ذر الغفاري تلاون دجالة هرقمان جباري أنيون جال شفتو يا هرقما قاري Obse anamni marri abalu caalaan takkaan beekamne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Rasuulli deebisana gaaffii abbaa zarri dubartoota keessaa ishaadha durri dhiira keessaa jennaan jedhan abbaa bakri ittaan seefoo jennaan himaniif umari. Gaggaafata dhaqee dhaabee so'achin tarin jaalleewwan rasuulaa maqaatu hin marre jara rawaafidaan jaalaa jibbu jarri dhaggeeffadhaame sabriin waan sagaleedhaan gungumne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Namni jijjargamaa ilaahee dhagahu eenyullee saabotaan waa jechuun danda'u. Dubbatan sadarkaan jara manni gahu warqee guddinni isaa tabba'u hodgahu. Namni sadakaan kennachuu danda'u waan harki sahabaa tokko qabee kennuun gahu namni rabbitti amane jara tokko hin ta'u sahabotaan waa jedhee rabbiin nagaan ta'u sadarkaa jarri gahu waa malee ergamaa rabbiin dubbanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Muumintoota rabbii hangafa sahaabaa dhiiraa dubartoota uummata jajjaba. Gocha raafizoota jechuun nama dhiba alal beeytiif garee jaraa baasan kophaa. Addan kokkoosanii waa jedhan arrabaan tuqaan sahaabota hunda keenya dhiba. Kanaaf malee aduun humna maalii qaba diiniin teeffamaadha ofumaaf taaba qawmii rabbiin ol qabeenyutu qaqqaba abbootii seenaa jaba dhaloonni dhufaa dabraan daganne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. فضائل جرى يا جماعة أمتا علماء دفا دبرات دبتا Rabbiin gaafa erguu ergamaa rahmata kophaa isaan inni ibne kenneef sahaabota. Simattoota diinii duree mu'mintoota paartii rabbiif jaarame dhiiraa dubartootaan. Waardiyyoota daawaa jaratu dhaabbata harabaa jamaa birmadoo gabroota fakkii zaban hundaa daddabru dhaloota. Dabeessan qabdu goota haqirraa obbootan jenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Fajriin diini islaamaa gaafa ba'e gadi rabbiin nu filate nabi Muhammad argame risaalaa min rabbi samadi. Qabsoo mushrikoota waggaa 13 jarri dura manaan roorrifaman hundi. Dhamaana rasuula wajjin olii gadi rabbi tirkatanii nabiif ta'an jundi. Jarri sadarkaa qabdi kan namni biraan dhaqqabne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Simattoota diini nabiyyi al-mukhtaari saabiquun al-ulaa ummata gaggaarii. Jili khidmaa daawaa galmeeffate khayree jara dura manee qabe karaa gaarii. Azabde mushrikoonni itti yaate aarii gariin dhume gariin tarkaanfate bahri. Jeeshi rabbi marri takka qabsoorraa obbootan jenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Gidira ergamaa lamarra gahe bu'aa bayidaa waan gaafas keessa bahe. Waan jarri dura amane isaanii waliin ta'e ummata daawaadhaaf lafee dugdaa ta'e roorroo fi roorri isaan irratti wal ga'e. Yeroo yeroo hamtuudha waan namni danda'e keessaa ba'uun fakkaatu rabbi humna ta'e. Jaratu asbaaba ta'e khayree ummataa duwwaan jedhamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Waamicha ergamaa jarri duraan waate tuuta diinii kanaaf waan hundumaa taate rabbi jecha maate bu'aan qabdurraa yaate diinii islaamaa tobsane yoo rakkoon jabaate. Jarri rabbiif taanaan maqluuqni hayaate waa malee sadarkaan jaraa yoo multaate waa tole bareede karaan jarri baate bu'aan khayrii jaraa zalaalam jiraate. Yoomuu waan haaraa fakkaate takkaa dhagaame hin kuufamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dhaloota awwalaa quraanni qaroomse jiilee rabbiin islaamummaadhaan duroomse. Tuuta sanyii daawaa facaase magarsee qawlee rabbiif nabii dhalootaaf dabarse. Dubbii kiyya beekaan kanarraa naannese fadaa'ila jaraa beekaan deddeebise. Raafidaatu seenaa balleessuuf adamse muumintoota arrabse dubbatee waan hin fakkaanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Jara rabbiin jedheen yaa khayree ummataa sahaabota nabii ergamaa rahmata. Kan yeroo jaalalan daddabaa ukkata qabsoo fedhe seenee waan raajii hojjeta. Goota gootomsitu addunyaa dubbata firqaan baatilaa yoom waan haggee hubata seenaa gaarii fokkeessisuuf tattaafata irra caaltu ummata muumina rabbitti of kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ummata ilaaheen daawaadhaaf qopheesse qawmii laafaa rabbiin quraanaan jabeesse. Ummata hojiidhaan seenaa fi galmeesse tuuta khayreen jara ardiirra wal geesse. Jara adlii gadhaabe zulmii barbadeesse jaarraa dhufaa dabraa dhaloon hundodeesse dabareen dabarsaa nuun ka'e barreesse. Har'aa lama wal geesse taabiin jaraa karaatti nafle isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Hundi seenaa jaraa waan nama ajjabaa miskiyaanota namni waa qabu amma qaba yoo laala raggataa qaamni isaa dadhabaa namuu gumii daawaa keessaa qooda qaba. Qalbiitu imaaniif sodaa rabbii qaba qalbiin duroomnaan qaamni maalitti qaba. Foon amma tuulamu sabarra ammoo of qallaba diilii rabbiin ol qabeenyutu qaqqaba. Taqwaadha kasbeen jabaan muumina rabbiin of kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Namumti argamaa rahmataatti hidhatu gumi saabotaa gonkumaan dagatu. Daawwitii dhaloonni keessaan of laallatu sahaabota nabii rabbi irraa jaallatu. Kanani ardiirraa jaratti mul'atu hanga qawlee rabbi ardii isaa dhuunfatu. Injiilii gootummaadhaan addunyaan dubbatu buqqisanii gufuu akka dura dhaabbatu. Hangam qowwaa qabaatu saduwwiin jaraan lolee milkoomne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah rabbi yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. رضي الله عنه عن إراد برته فضائل صحابة بين المرته yeroo ammaa qalbii ilmaanii keessatti barsiisuun durdaran amma barbaachifti. Wanni deemaa jiru addunyaa keessatti har'a firqaan shi'aa maqaa sahabaa irratti jiilee rabbiin faarsee ammeenyaan dubbatti. Gabaabsine asitti deemsa raafidaa xiqqoo dubbanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Eenyummaa raafidaa himna amma dandeenye fageenya irraa kaana dhiyoota sin geenye. Sahaabota nabii irra wanni jarri keenye jara rasuula akkaan jaallachuu dhageenye maqaa gaarii ammeessuu jarri gad hin teenye. Hakkii maysuu hin dandeenye garuu taabuun hambifne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bakki jarri galan dheeraadha karaani gaafa rasuulli jiraaf deeman madiinaani. Warrachi qubatan keessaa yahudaani qawmi addunyaan beektu gara jabeenyaani. Maalummaa rasuulaa haqiiqaa barraani daawaa gufachiisuuf dura dhaabbannaani. Dhokata mul'ataa dhuunfaa fi gamtaani gochi jaraa kulleen ta'e faallaa isaanii. Biyyas goromeeffatan fuulduraa duubaani booda ari'amanii akka baay'ifnaani. Gariin jaraa deemnaani gariin hafan waan baane isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Tooftaa wal qoodanii hafan gariin isaanii islaama kallattiin lolaan dadhabnaani. Islaamummaa sobaa seenan zaahiraani kufrii dhahifatan yamanan afaani. Hangi munaafiqaa yasribitti hafnaani gubbaadhaan fakkeessaa qabsaa'uuf keessaani. Firqaa kana isaani warri jalqaba kaa'e qoranne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Jara keessa namni gaddaa beekanama maqaan isaa Abdallaa ibnu Sabaa jedhama. Duree munaafiqaa isatu himaama kana barra gareen sun isaa waamama. Firqaa sabayyaa jedhamee beekama sherreen dur dhaabetu wal gayaalama. Yoomuu munaafiquma aduwwiin diinii fakkaatee seene isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaa raafidoota achirraa eegalee munaafiqa diinii cabsuuf keessa galee jaratu jalqabee qaqqabee sagalee. Yahudoota jaaree ta'eef dagalee summiin jarri dhaabantu dagaagama malee qawliin rabbii waa malee waa'ee jaraa akkasee cibsee hin dubbanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Hanga munaafiqaa maaltu aduwwii ta'e kanaafuu quraanni jabeessee haasa'e. Islaama fakkaate seene waliin dhahe zabana rasuulaa madiinarraa ka'e. Abdullah ibn Sabaa ibn Saluulis ta'e gufuu jarri dhaabantu dhala waliin dhahe. Osoo deemu har'a gahe daawaa gufachiisurraa dhaabbanne isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne.